Ashamaa harka fuune dhaggeeffattootaa fi hordoftoota Ashtuutu ba'e. Akkam jirtu nagaa keessanii? Galanni waaqayyoof haa ta'anis obboleettiin keessan nagaadha. Guyyaa har'aa nama baay'ee isin jaallatan tokko isinii fideen dhufee jira. Namni kun eenyudha yoo jettan dubbadhu. Ayyeetu shoo. Ayyeetu shoo har'aa dhugaadhaaf yoo ta'e viidiyoo isheen hojjette namni dhaggeeffate waa akka irraa baratu abdii guddaan qaba jechuudha. Kanaaf hadaraa keessan akka dhaggeeffattan kabajaaf jaalalaan isin gaafadha. Ayyeetu shoo nama isin baay'ee jaallattaniif baay'ee kabajanidha. Har'a keessummaa kootaati mana kiyyatti argamtee jirti. Kanaatiif haasaan isheen haasofte yookaanis immoo wantoonni isheen dudubbatte baay'ee waan keessa namaatti toluu fi akkasuma immoo barumsa guddaa waan irraa argatanii waan ta'eedhaaf kanaaf ayyeetu shoo'utti isin dabarsee jira. Suurtiin keessan nu wajjiniin haa ta'u shaaloo. Abdii hin kutatin. Abdii hin kutatin. Egaa wantoonni sodaachisaan addunyaa kanarraa inni tokkoffaan abdii kutachuudha. Abdii kutachuu caalaa morma keetii cituu siif wayya. Sababni isaayyuu jireenya abdii hin qabne jiraachuu caalaa wayya. Tolika hayyoonni baay'een gootonni baay'een karoora isaanii jijjiiruu irra lubbuu isaanii kennuu jaalatu. Sababiin isaas lubbuu isaanii caalatti karoora isaanii jaalatu. Tole wantoota abdii nama kutachiisan keessaa inni jalqabaa kufaatidha. Wantoota abdii nama kutachiisan keessaa inni jalqabaa kufaatidha. Tolika yoo itti fayyadamte kallattiin milkaa'inaa immoo kufaatidhuma. Kallattiin milkaa'inaatis maalidha? Kufaatidhuma. Sababni isaayyuu namni kamiyyuu kufaatii irraa barachuu waan danda'uuf kufaatiin barumsa namaa isa hangafa. Kufaatiin barumsa namaa isa hangafaa jechuudha. Kanaafuu abdii kutachuun waan ofumaa keessanii diina kee kan ta'e karaatti si dhaabuu barbaadu. Waan diina ta'e karaatti si dhaabuu barbaadu qofaadha. Hin goomin ati michuu amanamaa Waaqayyoon gaditti karoora qabda. Waaqayyoon gaditti maal qabda? Karoora qabda. Akka ta'e hubachuun yeroo kamiyyuu sirra jiraachuu qabaa jechuudha. Utuu waan meeqaf abdatamtuu haalatti amantee karaatti haftee beektaa? Kana jechuun karaatti hambisuus bakka yaaddanis geessuun suma harka jira jechuudha. Tole haala ilaaltee ammas kanas hin jiru yoo jiraate haala ilaaltee abdii hin kutin. Har'as hin kutin, borullee hin kutin. Haga jirtutti, haga hafuurri keessa jirtutti abdii hin kutin. Sababni isaa har'a tarii dhabuu dandeessa. Har'a tarii uffachuu dhiisuu dandeessa. Borummoo kan nabi uffisiisuu dandeessa. Har'a tarii hojii dhabdeessa ta'a. Borummoo hojjettoota hedduu of jalatti qacaruu dandeessa ta'a. Eeyyan. Kanaafuu maalidhaa? Abdii hin kutin. Sababii isaa haala har'aa irra jirtu laaltee dhiphattee abdii kutuun isa boruutti gufuu ta'uun sirra hin jiraatu. Yoo har'a rakkatteeyyuu, yoo har'a gaddaaf dhiphina keessa jiraatteeyyuu achuma keessa dhaabbadhu. Abdii qabaadhu. Rakkina har'aa san irra dhaabbadhuutti isa boruu of fuulduratti ilaaleessin jedha. Har'a gurguddoonni beektonni keenya yeroo baay'ee kan isaan ittiin milkaa'an, kan isaan ittiin guddatan ataarraa hin beekamne ta'a. Gurguddoonnis hin beekan ta'a. Ati immoo boru guddattee beekamtii san caalu argachuu dandeessa. Isaan maal tachi geessise? Abdii qabaachuudha. Gisee 100 hayyoonni kufanii ka'an jiru. Gisee 10,000 kanan arge. Gisee 10,000 kan kufanii dhumarra milkaa'an jiru. Kana jechuun maalinni abdii qabaachuun. Kufiinni wanti hangafatii ta'uuf gaafa kuftee kaatee abdiin kan gaafa kuftee kaatullee abdii keessan gadi dhiisini wajjumaan kufii ta'eensin jedha. Abdii qabaachuun isa hundarraa caalu waan ta'eef. Egaa tole
aga kana yoon isiniin jedhe egaa harka fuunee ashamaa akkam jirtu kabajamtoota fi daawwattoota Astootuu 23 hundumti keessanuu nagaa fayyaa keessanii ala teessanii keessa jiraattanii Astootuu kan hordofaa jirtan lafuma jirtanitti nageenya waaqayyoo waaqa jiraata isiniif haa baay'atu isiniin jechuun jaaladha. Egaa warra nan beekne immoo ani Ayetuu Shoowun jedhama. Tolee guddaan isin jaaladha guddaan isin kabajaa har'a kanatti argame mana Astootuubidha. Tole viidiyoon kun isin tole share like gochuudhaan yaada keessan immoo komentii jalatti kaa'aa bakka dogoggorri jiruttis na sirreessaa isiniin jedha. Asumaan wanti tokko osoo hin jenne kanan bira darbuu hin barbaanne Astootuubiin nama baay'ee jabduu fi dubartii mucayyoo baay'ee cimtuu taatedha. Kanaafuu asumaan bira dhaabbadha. Namni tokko nama gargaaraa gaafa jedhan qarshii osoo hin taane dandeettii beeku waan gochuu qabdaniin waan isii cinaa dhaabbattaniin ijoolleen amma dhufaa jiranillee akka isin cinaa dhaabbattanii gargaartan asumaan waamichaan isiniif dabarsa. Sababiin isaa yoo mucayyoon tun amma moonii taatee jirti. Asumaan immoo ani viidiyoo kanarratti baga gammaddan jedhaan wantoonni abdii nama kutachiisan wantoonni mogolee nama buusan gola ormaa keessa dhaabbatanii isi biyyattuu namaaf mijatu hin beekna waan ta'eef as keessa dhaabbattee